Ani mucaa kootiif waan baay'een ta'ee gara fuulduraatti aarsaa kaffaluudhaaf eeyyamamtuudha. Haa ta'uyyuu malee eenyumattuu hin kennu mucaa koo naa fuudhiitii naa guddisi jechuun Ruutaan dabarsitee mucaa ganniitti gaafa kennitu tasgabbaayii dura dhandhee haasofsiifnaa inni dhabna jettanii maaliif of amansiistu yoo jettuun ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammii fi keessummaa marti keessan siniin jecha yaa Oromoo yaa qimamoota mana madaamii adaraa waaqaaf lafa sabskraayibii akkasumas illee laayikii naaf godhaatii na jabeessaa koomentiin illee yoo natti hafe siniin jechuu jaaladha. Maali dhugaa lafa kee onaa keessa taa'een waayifii hin qabu hojjechaatoo jira na jabeessaa na guddisaa siniin jechaan jira yeroo akkatti osoo laayikiin godhiin simbira darbitan yuutuubiin kiyya fajajee duubatti na darbachuu ni danda'a na deebisuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Akkanan hojjedhuun barbaaddanii maaliif yaa Oromoo dhugaan siniin jedhe namni kan waliin gargaarre kan waliin jabeessine kan waliif gara hin laafne maalidha? Anoo siin jajjabeessuu dhiisuun koo jechuudha warran amma danda'ame nama jabeessaa jechuudha garuu immoo akka garaa kootitti siin jajjabeessuudhaaf waayifii hin qabu aniyyuu eerfoon irraaniin fagaadhee dhaggeeffachaa jira siniin jedhe yeroo baay'ee sinitti himeetoo jira jechuudha dhugaa dubbachuuf ani eenyumayyuu deeggartuu bitii siniin jennaan maaloo yaa Oromoo wala jabeessnu walii akaasnu nuti wal qalu wal ajjeesu qofaa bakka aboon keenya aangoon keenya kana duwwaadha. Haa ta'u dhugaa dubbachuuf yoon jabeessa sinitti dubbadhe immoo dhiifama naa godhaa siniin jechuun jaaladha. Egaa haa ta'u malee Abrahaam Ruutaa fi Efaa kaasase gannillee jedhee ture jechuudha. Haa ta'u malee kan waraqata geessee poolis xaabiyaa galchee Efaa fi Ruutaa akka ta'e jechuudha. Seerri zimmi jedheetuma nama hin hidhu waanta ta'eef jechuudha. Isaanis immoo dhaqanii gaafatanii gaafa jedhanii jaarsummaadhaanii iddootti deebisuu dandeessu nuun jedhanii dubbatanii turanii karaa danda'amaa ta'een Abrahaamis gaafatamee ture akkasumallee buziineen illee gaafatamtee turte ganneen illee jechuudha. Baay'ee kan nama gaddisiisu ture dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Akka kiyyatti Ruutaan of eeggatteetuma osoo teesseen jedharra deddeebi'uudhaan yeroo baay'ee kan manaasaa jechuudha. Namoonni baay'een illee ji'a tokko guyyaa 20 meezoor jedhii jalaayi bakka ciqicidhii kana jalaayi jedhuun jechuudha. Ishiin immoo hin barbaadu bakka jalaa deemuun feetu wanta ta'eef malee saayii koo salphaadha koo deemuun maatii ofii bira dhaqanii uffaa jechuun koo hin danda'ama yoollee haadha birallee dhaqu baattellee ushikka jettee dhokattee obboloota ishii bira dhattee jechuudha calli jettee koo teessee bareeda ture jechuudha hojiis qabaachuu dandeesse gaa hin beekamu inni kun jechuudha magaalaa Finfinnee keessaa. Haa ta'u malee sanarraadhaan kan ka'e dhufanii hin beektu akka kasasamneetoo jirru isa kanaaf iyyuuti dirqama immoo seeratti dhiyaachuun keenya barbaachisaadha jaarsummaadhaan qabadhaa jedhanii nuti immoo isa gaafannaan innis didee wanta ta'eef ganniin akka isheen hidhamtu hin barbaannu matumayyuuti mucaa koodhaaf immoo isaan hin ta'anii mucaa kiyyaa ishiitti kennuudha kaniin ani barbaadu wanta ta'eef kadhata keessaniinis akka nu yaadattanii wanti hundumtiyyuu sirrii akka ta'u kan jedhamaa ture jechuudha. Efaanis immoo ani dhiiradha homaa tokkoyyuu hin ta'u ani hidhamuun koo homaa miti ishiin garuu haadha mucaati wanta ta'eef hanga kanatti Abrahaam garaa jabaateetu jira jedheetu jira jechuudha. Abrahaam gara laafessa dhugaa dubbachuudhaaf gochaadhuma isaatu nama jibbisiisa malee hamna namatti yaadu jennee yeroo baay'ee irra deebinee dubbanneerra. Egaa haa ta'u malee immoo nama haalli namootaa immoo iyyuu gaafa madaamii ko tokko akkas jedha beektu yoo ati anaaf gaarii taate anis if gaariin ta'a naan jetti jechuudha. Namni yoo waliif gaarii ta'e amaan illees if gaarii ta'a jechuudha. Sana irratti egaa baay'ee tokko waan lalamanii mucaallee ofitti qaqqabdee bakka dhudhungachaa turte jechuudha. Allafa mucaa sanaa sammuu fiduu nan sodaadhe dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Irraa fidee bakka sana dubbachuudhaaf jechuudha. Mucaan kikkuu ilaaluu hin danda'u ani dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Garuu immoo taambilaan irra siniifaan nan ka'a jechuudha. Sana gidduutti bakka ganniin isin dhufte jechuudha. Yeroo ganniin dhuftutti immoo maal taatanii yennaanii bakka haalota ta'aa tureen beekta wanta ta'eef ati kasasamuu hin qabdu mucaa sitti kennaa jennaan mucaa mamaa rakkoo hin qabu qabri jedhee guddachuu ni danda'a
isa kanaaf mucaadhaaf yaadda'u ummatumayyuu sin barbaachisu. Keessa immoo nani dhama maallan ta'a jettee maaliif kanati of amansiistu dhandhee hin haasofsifna dhandhee isaanitti hin dubbanna zimuma jedhamee jedhamuuni hin danda'amu inni qoratamaa hin to'atamaadha kan jechaa isheen turte jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf bakka ofitti qabeellee jechuudha. Inni fa'i jechuudha ifaan shurrubbaa ishee kana qaqqabee namna jedhu fa'i garaa konnaa ammaati immoo jechuudha. Mucaan akkoo kiu jetteetti xullukki jetteetti bakka akka dadhabaa jirtutti irraa mul'ata jechuudha. Sana booda mucaa fidime jette ishinis harkaa fuutee ani ammameeyyuu Buziyyee fi Abrahaam akkasumas immoo hiriyoota isaa faana tureeyyuu hiriyoota isaa faana waanan tureefi Asawaadha turreeyyuu jennaan anis mee gaafadheera Ruuttaanis immoo karaa danda'amaa ta'een gaafattee turte abadaan ani kisii hin kaasu kanii nuun jedhee ani immoo haadha mucaa waanan ta'eefidha kan inni dhaqeetoo isa kassasuu hin qabuun tureeyyuu isaanuma waan hin shakkee jiruuf ennaan eeyyuu kan shakkaman isaanuma tureeyyuu anis immoo dogoggora hojjadheera dogoggora hin hojjanne jechuu koo miti ennaan ati dogoggora hin hojjanne naaf yaaddeetidha wanta ta'eefi mucaadhaaf yaaddee wanta ta'aa jiru akkasumas immoo isa kana dura gochaa turanii kana duras immoo na jalaa fudhataniiru jedheenumanii bakka of amansiiseetumaan dhaqeessaan kassase inni kuni dogoggora yoo ta'e dubbiin immoo gara keenyatti naanna'ee jira waan ta'eef nutti daddabalaa deema nutti rakkoo nutti humaa deema waan ta'eef seera hin kabajne nuun jedhu wanta ta'eef hin deemna hin dhandhamna kan ishiin jette Ruuttaan jechuudha. Egaa haa ta'uyyuu malee dhaayii haadha mucaati waan ta'eef mucaa kana dhiistee akkamittiidhaan hidhamte akkamittiidhaatti galuu dandeessi jennee haasawaadha kan turre aniyyuu isaan faanaan tureeyyuu kanaaf walii galaadha kan jiru Buziyyeenis jirti hiriyoonni isaas jiru wanta ta'eef inkasfiiniin ka'amnaan kaasanii roore hamma jennan lakkii kisii hin kaasne walii galuutti jirra turreeyyuu waliidhaan dhaquudhaafis immoo ni jirra jennaani. Dhugaa kee jettaayi sama dhugaa jettaan nu dideewuti akkamittiin dhugaa ta'a ati sananii akkas ta'ee jiru kanaadhaafi akkananii bakka keessi koo rabbashamne jettee akkas jetta yoo ta'eera ta'e natti himi oma rakkoon tokkollee hin jiru isa kanadha ba'uu nan danda'a waggaa tokkosoo ta'e ji'a tokkosoo ta'e amma akka nutti murtaa wanti beeknu tokkollee hin jiru. Kan ishiin jechaa turte jechuudha osumayyuu waan barbaadeyyuu ta'e ani mucaa qabadhee calli jedheen taa'a miti ana san jira wanta ta'eefi wanti hojjetamu in hojjetama wanti ta'uu qabu ta'uu qabadha kan ganneen illee jechaanii turte jechuudha. Egaa kuni dhugaa dubbachuuf ganneen gaariin godhee baay'eessa jettee hin amanin jechuudha maaliif jennaani walii galtanis yoo ta'e Ruuttaanis beettee dhugumaan diraamaa hojjettus yoo ta'eera ta'e irratti jechuudha si walii galtanii harka lafa jalaatiin kana gochaa jirtu yoo ta'eera dogoggortaniitu jechuudha dogoggorteetta ganneen iyyuu jechuudha. Akka ishiin ta'aa jirtu maal akka wal rabbashaa jiran akka wal lolaa jiran boqonnaa akka wal dhoowwaa jiran hin beektu kana keessa bakka haaloo kee baadhiyoo jetteeni dhugumaan mucayyoo kana akkana gooteetta ta'e dhugaa dubbachuudhaaf namni si arguu baatu waaqayyo si argaa jechuudha. Yoo immoo laggi immoo calluma jedheen fuudhee bahee jettees immoo yoo ta'eera ta'e immoo dhugaanii waaqa bira jira jechuudha. Isa kanaaf haa ta'u malee ishiin bakka lakki minaamina jetteen jechuudha. Yeroo kana keessatti dhandhee wajjiniidhaan inaasofnee murtootti laanna wanta ta'eef bakka achi deemuuf jetteeni wajjin hin deemna ishii rakkoo maalii qabareeti yooma rakkoo hin qabu waan ta'e wajjin hin deemnan lakkisin hin deemtanii matumayyuu sin deemuu hin qabdanii maaliif deemtu sin taa'aa yeroo sin arge aaruu danda'a wanta ta'eef wanta biraa keessa galuu danda'a isa kanaafiyyuuti. Ati sin naqiinaati anuu nan naqa jechuudha ganniin egaa balbala baateerti wanta ta'a jirummoo wanta ta'e hunduma isaafiyyuu immoo nu bilbila kee ineenna ta'uu baannaan immoo deemuun dirqama nutti ta'a wanjala keessa galla wanta ta'eef nutti dabalameetu kan jedhamaatu ture jechuudha. Dhugaa dubbachuudha waan nama boochisuyyuu hin qabu ture jechuudha. Ruuttaan bo'uu hin qabdu turte yeem dhaladha dhala keerraa adda ba'uun si boochisuu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuuti haala jirtu hunduma isaayyuu itti himamee Abrahaamis immoo akkatti dhagaa miti wanta ta'eef jechuudha sinumaan sodaachisuudhaaf bakka maal maaf akkas godhu jechuudhaan maleessaayi akka namni san teessisnees ni beekamaa jechuudha. Kana hunduma keessaayyuu yaa Ruuttaa sitti himnaa jechuudha kabaja kee dubartummaa kee xiqqeessitee jechuudha maaloo akkas hin ta'in dhugaan sin jedhe jechuudha.
haadha misaalee yookiin immoo haadha fakkeenya namaaf ta'uu dandeessu. Dubartittii moo ishii jabdittii ishii cimtittii sana ishii jedhamu kan qabdu ta'uu qabda jechuudha haati jechuudha. Dhalagee barnoota ta'uu qabda dhugaan siin jedhe jechuudha. Miidiyaa kanarraa akkasii qabdan duwwaa miti warri jechuudha dhala isaanii hojii xixiqqootti hojii babarsiifachaa wajjin hojii hojjechaa gaa'illi isaanii diigamee jechuudha. Ajab nama jedhanii nama dinqisiisanii nama inaafsiisan baay'een isaanii ni jiru jechuudha. Kanaaf iyyuu Ruutaa akkas ta'ii of qabii dhaabbadhu of dhaggeeffadhu. Ruutaa isuma dhugaan siin jedhamani qalbii miti waaqa ara booda jechuudha. Inde injarsi moo injarrii moo maali jedhu inni sammuu sanaa si dhumee jechuudha. Kan falaa kan ta'an akkuma ta'een gaddayyuu otoo meesni danda'amee carqii baafadhee akkan qullaasinii deemu barbaadu jettee jechuudha. Maalittu kana hundumaa keessayyuu si galche dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Eeshii dheengadda har'a fakkeenyaaf jechuudha. Kaleessa kasiidhaa kasasamnee jirraa gara poolis xaabiyaa deemuu qabna. Dheengadda maalidha shaanxaan natti fuutee maatii koo biraan deema jechaa turtee jechuudha. Ilaalame bitaa isaan hojjetan jechuudha. Isaan amma sammuun isaanii jechuudha. Yakka gochaa jiran dhaloota miidhaa jirra moo miidhaan jirru dhala keenya miidhaa jirra moo miidhaan jirru sadhamu soo intaan isaan bakka kan irratti muganii kan irratti kufanii isaan jiran doolaara birrii jechuudha. Isattidhaanii qurxii nyaatan xibsii nyaatan bakka kanumadha bakka wanti isaanii yaadaniitu jiranii jechuudha. Malee dheengadda nan deeman jenne ishii shaanxaa fudhattee nan deeman jenne ani immoo dubbadheera Ruutaan ganama viidiyoo mana ishii keessatti nu waraabdisiniin jedhamu siniin jenne jedheera jechuudha. Dubbadhe kinoo ija godhatee dhufee jechuudha. Kanaaf iyyuu isaan diraama hojjetu. Warri wal nyaattan keessattuu jechuudha karaa laayifii tiktookii kana warri wal kukkutaa jirtanii osoo dhaabdanii wanti isaan hojjechaa jiran yoomiyyuu siniifis galuuf hin danda'u siniifis hin galuu jechuudha. Isaan xibbaa xibbee sinirratti taphatanii jechuudha. Ati wantoota garaagaraa bittee kennitaa birri keetiin isaan garuu hojii hojjechaa jiru jechuudha. Miskiina fakkaatu sobanii mee dhugaan siniin jedhe sobanii miskiina fakkaatu sobaniitu bakka akka waan miidhamanii fakkaatu sobanii akka waan kunoo maaliin siniin jedhes natti maree bakka akka waan namni yaaduufi jechuudha. Nu'iif yaada walii keessaniif yaada dhugaan siniin jedhe walii keetiif yaadu ati kan mana madaamii keessa quususamaa jirtu jechuudha. Ati kan mana madaamii keessatti jechuudha waan nyaattu waan dhudhu dhabdee jechuudha. Waa'ee namaa yaaduu dhiisi. Waa'ee isa biyya keessaa dimqiliqliq jedhee akka barbaadetti viidiyoo hojjetee maal akkanasitti baasee meekaap isaa kuullatee dhiisiti saba keessa goodaa keessatti jechuudha. Dhiinni isaa dhangala'aa jiru isa wal qalaa jiru isa akka biddeenaa jechuudha wal nyaachaa jiru isaaf sagalee ta'a isaaf dubbadha isaaf dhaadadha yoo isinii danda'amaa ta'eera ta'ee jechuudha. Maal ishee koo janni ishee koo si malee moo kan akka keetii jira. Baay'ee jettaniittu miti baay'ee haasoftaneettu amma dhugaan siniin jedhe. Kanaaf iyyuu dammaqa yuutuubii banadha hojjedha akkamitti bananna qiddoo jettanii warra na gaafattan jirtu. Ani garuu akkattan isinitti agarsiisuu hin qabu isin barsiisuu hin danda'u. Chaachi godha barnoota yuutuubii jedhaati buufadha as teessanii yoo birriirraa argachuu baattan maalummaa isaa baruu dandeessu. Akkamitti akka diitii godhan akkamitti akka viidiyoo waraaban hunda isaayyuu jala seenaatii baradhaatii achii booddee jechuudha. Shaakala bakka kolleejjii yuutuubii galaatii shaakala anamma shaakalle dhugaa dubbachuuf hin barre ana akkattidhaan taambiraarii hojjetatan akkamittidhaan wantoota garaagara walitti fidan baruu hin dandeenye. Xiqquma ishiin irraa baradhe malee akkatattidhaan viidiyoo ediitii godhan kunoo xiqquma xiqqoo ishiisa kanadha maleessaayi. Aduu keessa taa'ee bubbee keessa taa'ee sabiraan hojii madaamii dhiistee ala akkamittiin teessa. Akkamittiin ibidda kana keessa teessee barnoota barachuu dandeessa. Kanaaf iyyuu yaa Oromoo keessattuu yaa Oromoo dhugaan siniin jedhe hin gowwoomina. Lafa jirtanii dammaqaatii wal jabeessaa walitti quban qabiina osoo sinas teessanu har'a inni kaan ormi jechuudha. Har'a maal godha idiiti godhee boru ganama 50,000 40,000 gala singaruu asii jechuudha wal goomattu dhugaan siniin jedhani jawwee maaltu akka goommana inaaffaatti akka nu gidduu gale anaaf gaaffii guddaadha jechuudha.
jechuudha. Zandoo maaltu nu irratti akka hojjetame tibtibii maaltu akka nu saba keenya gidduu jiru anaaf naaf hin galle. Dhugaa dubbachuuf kaleessa tajaajilaan tokko akkasidha ture. Jawwee qandiinsa dheeratutu Oromiyaa keessa galee jira. Isatu saba kana wal nyaachisaa jira. Isatu biyyattii Oromiyaa kana balleessuudhaaf diinonni itti galanii boonanii keessa akka jiraataniif karoora baheedha. Kun immoo hin ta'u jechaa ture jechuudha. Sinii galeera miti? Kanaaf isa kana dhiisaatii wal dhadheessuu dhiisaatii inni ilaaltu tokko viidiyoo dibbinni gootanitti ilaaltu. Baay'ee tokkoon gaddan dhugaa dubbachuuf baay'een gadda. Ani viidiyoo tokko ilaaleera taanaan koomenti barreessuun jaalladhani. Amma xiqqoo yoo ta'e malee iddoo tokkotti yoo ta'e malee laayikii soon hin godhin akka carraa yoon keessaa bahe deebi'ee laayikii godha. Akka nama gargaaraa jiru waan beekuuf laayikiin baay'ee barbaachisaadha waanta ta'eef nama biraatti akka darbu godha. Garuu nama 2,000 nama 1,000 ilaala. Laayikiin 30,000 galu. Dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Garuu keessi kee qajeelummaa keessi kee gaarummaa haa qabaatu malee sanumaan boru biyyatti bahuu dandeessa, addunyaatti bahuu dandeessa. Har'a nan aaranii dhugaa dubbachuuf taanaan argeeranii viidiyoo baay'ee isaa hojjadhe inni ilaaltu dibbinni gootanii dhugaan siin jedhe garuu osoo laayikiin godhin keessaa baatu. Kuni maaliif ta'e? Maali? Dhugaa hundi keessan osoo gootanii